بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله فدينا ربي قدات درسي كينيا حروف قرآناتي والبرسيسنو ورا ريفو إيغالوف ورا حروف برو وربادوف درسي تربفار رانجينيرا وري هردفا جرتن إن شاء الله سريتي هردفا warri beektan ammoo insha Allah warra hin beekneef dabarsuudhaan ajrii akka irraa qooddattan isin beeksisa asumaan insha Allah. الدرس السابع، درسين تربفان، الألف الصغيرة والياء الصغيرة والواو الصغيرة. ده كان نبرسيسو واوي تكا، يا تكا، في ألف تكا جتشا كان برانا جتشا. درسي أفرفا كيست، الدرس الرابع، برنوتا أفرفا كيستي حركات سدن براني جرا، دبتشيفتو سدن جتشا، دبتشيفتو سدن، فتحة، كسرة، ضمة جنة. كني سدن فايدة ثاني اللي براني جرا يو يادتني حردفتني جراتني همبوتن جنة. دبتشيفتون فتحان أكا آت جتشا، أكا أفان روموتي يو لالو آغو جتشا أكا دبتشيفتو آت. كسران أمو أكا دبتشيفتو إيتي غرغار حرفي تقرتي جتشا. ضمان akka dubbachiiftuu uutti. Fakkeenyaaf baa agartan kana irratti alifu sagiiraan har'a barannu ishee tana jecha, ishee xiqqoo tana malee kan ilaalle darsii afuraffaa irratti huruufuma kana harakaadhuma kana waliin ilaalle jechaadha. Garuu tana hin qabu jecha, ka har'aa tana xixiqqaa alif xiqqoo tana ka dhaabbatte tana hin qabu jecha. Faayidaa isheen ilaalla. Tana malee yeroo barannu baa fathaa baa jennee baranne, baa fathaa baa baa ta'a jecha. Baan fathaa yoo qabaate baa ta'a, baa hin jedhamu jenna. Maaliif? Baa jedhamuudhaaf waan isa butu barbaachisaa, maddii barbaachisaa jennee turre. Egaa amma haala saniin haala baranneen baa fathaa baa jenna. Amma immoo alif sagiira, yaa sagiira, waaw sagiiraan kun sadan faayidaan isaanii maal yoo jenne, harakaatuma bar dubbachiiftuu baranne san ni butu jecha, ni gottatu, xiqqoo ni butan jecha. Akkamitti? Akka fakkeenyaatti baa fathaa baa jennee turre, baa hin jennu, hin bunnu jechaadha. Garuu yoo aliif sagiiraan tuni itti dabalamte ni butaa jecha. Akkamitti bunnaa? Baa fathaa aliif sagiiraa baa jenna, baa jenna. Yeroo dura baa dhuma qofa jenne, baa bi buu jennee turre. Amma immoo yeroo fathaa kanarratti alif sagiiraan tun dabalamte, alif xiqqoo tuni baa gooti jecha, ni buta jechaadha. Yaa irratti yoo dhufte akkasuma yaa gooti, raa irratti yoo dhufte raa. Insha Allah akkasitti isiniif galuu qaba. Yoo achitti isinii gale kanuma irratti dabaltan jecha, butuu dabaltan, maddii waa jedhamu irratti dabaltanii baa yaa raa maa akkasitti dubbisne. Odoo isheen hin jiraatne ba yaa raa ma jenna, akkasitti dubbisne hin bunu jecha. Insha Allah amma ilaala faayidaan isaanii maal yoo jenne, maal alif sagiiraan maal buttii, yaa sagiiraan maal buttii, waaw sagiiraan hoo maal buttii ka jedhuuf, sadanuu gaheen isaanii adda adda. Alif sagiiraan fathaa butti, dubbachiiftuu aa ta'e san ni butti jecha alif sagiiraan. Yaa sagiiraan ammoo dubbachiiftuu kasraa butti, kasraa ii gooti miti, kanaafuu ii jettee butti jechaadha. Baarakallahu fiikum. Tokko waaw sagiiraan ammoo, waaw sagiiraan akka asitti agartan kana waa xiqqaa jechaadha, waa xiqqaadha tuni jechaadha. Isheen immoo faayidaan ishee maal, eenyu butti yoo jenne, sadanuu butuudhaaf isheen dhammaa butti. Waaw sagiiraan dhammaa butti, dubbachiiftuu uu godhu sani butti jechaadha. Insha Allah ni ilaalla. Yaa sagiiraan akkasitti barreessamti, haala kanaatti yeroo barreeffamtu ii butti jecha. Ii yoo harfi sun haa ta'e hii jechisiisti, yoo akkasuma baaratti yoo dhufte yaa sagiiraan bii jechisiisti. Waw sagiiraan yoo baaratti dhufu buu jechisiisa, ni buta jecha, xiqqoo buu jedha, bii jedhee buta. Sirriitti hordofuu qabdan insha Allah. Akkuma fakkeenyaatti akkuma isinii galutti xiqquma fuudheera. Darsiin torbaffaa kuni hedduu miti, insha Allah sirriitti hordofaadha. Bal'inaan ammoo gara fuulaa darsiitti aanutti sirriitti bayaan godhee kan nuuf ibsu ta'a. Barakallahu fiikum, itti dhihaadha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السابع، الدرس السابع. الألف الصغيرة والياء الصغيرة والواو الصغيرة، الألف الصغيرة والياء الصغيرة والواو الصغيرة. هي كان ألف تكو، يا تكو، في واوي تكو تاته كان نبرسيس جچا. درسين تربفان، برنوتني تربفان كوني جچا. يرود بسنو با فتحة ألف صغيرة با جن. يرود را با فتحة با جنة الره. أما ألف صغيرة تدبلا با فتحان ألف صغيرة يرو قرأتو با جد. يا فتحان ألف صغيرة يرو قرأتو يا جنة دبسنا. تكو نبوت جچا. قباب دودون تان نبوتا سريت بوتان جچا. با يا را ما لا أكست بوتا. إن شاء الله أني جتشان دبديفا سنتاقرقيسا سريت هردفا. بارك الله فيكم. با فتحة ألف صغيرة با، يا فتحة ألف صغيرة يا، را فتحة ألف صغيرة را، ميم فتحة ألف صغيرة ما، لام فتحة ألف صغيرة لا، واو فتحة ألف صغيرة و، نون فتحة ألف صغيرة نا، همزة فتحة ألف صغيرة آ. يرودرا همزة فتحة آ جنة الري. أمامو آ جنة سري بوتجتشا. همزة فتحة ألف صغيرة آ، ها فتحة ألف صغيرة ها، عين فتحة ألف صغيرة عا، حا فتحة ألف صغيرة حا، غين فتحة ألف صغيرة غا، خا فتحة ألف صغيرة خا، تا فتحة ألف صغيرة تا، ثا فتحة ألف صغيرة ثا، جيم فتحة ألف صغيرة جا، دال فتحة ألف صغيرة دا، ذال فتحة ألف صغيرة ذا، زا فتحة ألف صغيرة زا. بولين كي كان في كان غرا غرو ما صبروا قبدني والفكاتا غرو بكي الرابه أدى يو درت سنيف قالوا أبراته كان ذا جنة سكن مو ذا جن ذا ذا سكن ذا جن ذا يرو جنو عربة فين تيران الكان كينيا جكسين باسني ذا جنة كان مو عربة دوم باسن ذا ذا جن ذا كست باسنا. ذا الفتحة ألف صغيرة ذا، زا فتحة ألف صغيرة زا، سين فتحة ألف صغيرة سا، شين فتحة ألف صغيرة شا، صاد فتحة ألف صغيرة صا، ضاد فتحة ألف صغيرة ضا، طا فتحة ألف صغيرة طا، ظا فتحة ألف صغيرة ظا، فا فتحة ألف صغيرة فا، قا فتحة ألف صغيرة قا، كا فتحة ألف صغيرة كا، همزة كسرة يا صغيرة إي، كسرة يا صغيرة كسرة بوت جنة الري آ إنغوت إي غوت جتشا سنيف قالي إن شاء الله كسني قالوا أبدي كبا. همزة كسرة ألف صغيرة إي، عفوا دي فما. همزة كسرة يا صغيرة إي، همزة كسرة يا صغيرة إي، همزة كسرة يا بسم الله، ها كسرة يا صغيرة هي، همزة كسرة يا صغيرة إي، ها كسرة يا صغيرة هي، واو ضمة واو صغيرة و، واو ضمة واو صغيرة و، ها ضمة واو صغيرة هو، همزة ضمة واو صغيرة و. فكينيا يا صغيرة في واوي صغيرة تقومتي سرار مثلا ركفا فديرة حالو من كدرت سنيه ميف كناف فهمو قبدني إن شاء الله. كنافو يان ما لك كبتو بيهو قبدني يان صغيران توني واو صغيران أكسمة ما لك كبتو بيهو قبدن جتا واو صغيران ضمة بوتي يا صغيران كسرة بوتي دبتشيفتو إي جتا كبتو أكسمة ألف صغيران يو كملتون توني تكانتوني مال بوتي فتحة بوتي إن شاء الله. أكستي دبتشيفتو سدن كنا مال مالك بوتن بيهو قبدني حالة كناتي نبري فمني. Insha Allah alif sukuun fi waaw sukuun jedhamanii darsii biraatiinis immoo ni dhufu haala kanaatiin jechaadha. Kunis wama buutuutiin darsuma san keessatti ilaalla insha Allah bal'inaani. Amma kanarraa akka barnoota gaarii fudhattan, akkuman duraan isiniif himetti, darsii dura jiru barattan malee kun isiniif galuu hin danda'u warri hin beekne jechaadha. Darsii dura jiru sirriitti qo'attanii sirriitti isiniif galaa, viidiyoo deddeebistanii dhaggeeffachuu qabdan jecha. Haga isinii galutti deddeebisaa fi dhaggeeffadhaa. Baarakallahu fiikum. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.